الله خالق الجبار سلسنهم فديدم سكرا خيري نقالا في جبون باب غرغري واني دين طلبك لندراري برقاسمي قويسينو كيسا تهاري مالو harka kee jira tumsi nu gargaari gooftaa muddaa furraa furmaataan nu furi sabaataa fi sabriin nu dhaabi yaa Allah ashraf almursaliin Muhammad الأمين صاحب الرسالة ستر kanneen nuuf ta'e yaa Rabbi guyyatti salphinaa nun saaxilin aybi mee nuuf araarami waan yakkine zambi qalbii muumintootaa walitti nuu qabi obbolaa akhiraa jiran sharqiif garbi mahabbaaf jaalalaa jidduutti nuu dhaabi waan tokkummaa keenyaan taane nurraa qabi hamtuu deeniin tollee nurraa qabi yaa Rabbi ijaaree nu qabi nu tokkummaan tollaa ashraf almursaliin Muhammad الأمين صاحب الرسالة. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه سينان إساء ديرا مناقب نساء قدّا نمني تقول لك رأي به همبابي انت لو في إمامة هيروسيسي مؤذن رسول ربي بيتي مسجد ربي جاري أكا كان سرتفيكيتي قد أرغتي ما أني سرتفيكيتي أبو بكر أرغتي يا إخوتي في الله مقايسي دقيتي نوبلي أرغتي لا ورب الكعبة دبلوما لا لا وألف لا ما أرغتي سرتفيكيتي أبو بكر أرغتي ما أني دقيتي ولا سوف يرضى جد ولا سوف يرضى سرتفيكيتي أكنا جد أرغتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أبو بكر كوني أكله وهي قبا قدا وهي قبا كرسول ربي كيسا بشان أباسو سيفي تقف النفتا كرسول ربي إرى وهي دورغو الرب ربي كنف كغر رسول ربي تنما يامو قلبي ربي كنف كرسول ربي تنجالتو إجا ربي كنف كيرو رسول ربي حاسوان بوتو saafaa tokko qaba kagartanii keessummaa keessaa nyaachisu. Abu Bakri kana gaaf tokko ummanni kuffaaraa maal jedhaniin dhageette yaa Abu Bakri waahilli kee Muhammadiin kuni ana nabiyyii tahe jedhaa maal jetta jennaan wallaahi dhugaa jedha jedheen. Itti deebi'anii gaafatan وحي نرتب اجل اعمال جت جدنين والله صدق جدين. اتدي بأني قافة بري بيت المقدس نفدني إسرائيل نانديمني جدي دبتا وأهل لك يكون سلا نمشي مجنونة هم مراتي جدنين والله صدق جدين لقا دبتا جدين. هنديف نجلان قال لهم كفارا سمي ولين نقرن جدي دبتا وأهل لك يكون مال جت يا أبي بكر جدنين والله صدق جدين. دقيقة فتن جنة برا ما أنا تسني قافة وأن كان جريت لقام وكجبا جنة برا أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه لقا دبتا جدي تديبسي أجرتي أبو بكر كان صديق جدنين يرود اللي صديق يروج اللي صديق مقان إسحاق قويا قيامات هفادا مقان كن ستر كفمادا نم تقول لي اتهنشارك مقاكنا إخوتي في الله. ربي أبي بكر كنا إيمانك يست أكنتي ملكتي سقولت أمن إخوتي في الله نلين يوسلان ربي جيتو سفي دراد أبتا ورقرتني ربي كي نفسلاته وجين يو قرآن ربي قرأوا بوهجتو يسهنجفتا ejji isaa baduutti dhihaatti. Rabbii guddaa sodaa irraa yoo rakkoon jabaatte ruuxii ofii kenna, mataa ofii dursa rasuula Rabbii dura. Ummata kana nama akkanaa kana jazaan isaa maa inni ikhwatii fillah jaannata keessaa balbaluma takka yoo seene isa gaha jettanii nama akka amma dubbannee kana jaannata balbala takka yoo seene isa gaha jettanii laa wa rabbil ka'ba inni kuni warra balbala 80 yaamamurraayi. Kanaaf yaa ikhwatii fillah namni gartanii islaamummaa seene Abi Bakriin sadarkaa isaanii arga rasuula Rabbi wajjin ifaan ifatti amane, rasuula Rabbi wajjin goda seene, rasuula Rabbi wajjin godaane, rasuula Rabbi wajjin halkan Badrii wajjin ciisee wajjin bule, gaafa Hunayn illee rasuula Rabbi wajjin ture, gaafa Tabuuk illee rasuula Rabbi wajjin duule, gaafa hajjii wadaa'a illee rasuula Rabbi wajjin hajje, salaata keessatti illee rasuula Rabbi irraa bakka bu'e, rasuula Rabbi irraa bakka dhaabbate mootummaa keessatti illee Abu Bakrin Siddiiq radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Gaafa rasuula Rabbii du'e imimmaan Abi Bakri o'aan irra gadi yaa'e ka dhugaa ummanni rasuula Rabbiitiin booda murtaddii tahee gara gallaaniin imimmaan isaa sun irraa qooree humna isaa jajjabeeffate, irree isaa jajjabeeffatee sayfii ofii gadi luqqifateetiniin sosochoose, sagalee ofii ol fudhateetiniin gungume, warra gartanii diin islaamaa keessaa alatti bahe akkasitti gartanii loleeni islaamummaa isaanii islaamummaa keessatti isaan rare, nama gadi taa'e lafaa kaase, warra ahadii rasuula Rabbiitti diige sayfiidhaan ahadii keessa galche, kalimaa qul huwa Allahu ahad jettu keessatti isaan rare. Yaa ikhwatii fillah lisaanni yookaa lisaanul haaliin Abi Bakri yeroo rakkoodhaa maal jedha dhageette? Uthbut Uhud, yaa gaara Uhudii hoo gadi dhaabbadhu, yaa islaamummaa gadi dhaabbadhu, gadi ragga'i, socho'uun sirra hin jirtu eega rasuula Rabbiitii jedhaa beeyta. Ummanni diin islaamaa keessaa bahe addunyaa teenna hin kenninu jedhanii didan. Abu Bakri maal jedhee kakate dhageette? Wallaahi law manacuunii caqaalan, odoo haadallee kana dhoggatan taate ka zamana rasuula Rabbiitti kennan jedhee sayfii haqaa lafaa luqqifate. Musaylamata al-kadhaab murtaddii tahe Abu Bakrin Siddiiq maal jedheen dhageette? Yaa dubaab, yaa tiitisicha kana hoo ya'tiika al-jawaab, haasoyni deebiin sii deebi'aati na eeggadhu jedheen. Khaalid ibn al-Waliid amaamaa itti uffiseetiniin hayyaa ila al-yamaama jedheen. Fa'albasa Khaalidan al-amaama qaala hayyaa ila al-yamaama, yaa Khaalidi hoo amaamaa kana uffadhu, yaa Khaalidi hoo uffadhu amaamaa ol ka'i gara yamaamaa jedheen. Duuba Sayfullah al-Masluul sayfii ofii luqqifatee ganama subii itti gartanii bariisifate, haala isaan dagatoo tayaniin mataa isaanii irraa cire, baaxila akkasitti xiqqeesse, dirqamaan odoo isaan hin jaalatin isaan salphise. Abu Bakri kana maaltu akkatti isa jabeesse? Dhiira yeroo jabeennaati, dhiira yeroo ummanni diinarraa gara galeeti, leenca bosonaati. Abu Bakrin Siddiiq radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakri dhiira yeroo sadiiniiti, dhiira yeroo guyyaa sadiiniiti, dhiira yeroo sadiiniiti, dhiira halkan goda seenaniiti, dhiira halkan Badriiti, dhiira halkan gaafa mana keessaati. Abu Bakri gaafa islaamummaa iclaana godhee ol fuudhe Dhiira gaafa gartanii saniiti. Abuu Bakri dhiira gaafa rasuula rabbii wajjiin fe'atee yeroo takka dura, yeroo takka booda, yeroo takka mirgaa bitaan rasuula rabbii deemuuti. Dhiira gaafa jeeshii Usaamaa keessummeessee geggesseeti. Abuu Bakri dhiira suuraa Iqra' jettu dhageette. Abuu Bakri dhiira suuraa Israa'ii dhageettee dhugoomsite. Abuu Bakri dhiira gaafa rasuula rabbii du'an gaafa gartanii ummatatti duniyaan dukkanooyte dhiira tahee dhaabbatee rakkoo keessaa hamba baaseeti. Abuu Bakri bilisummaa awaaje. Awwalli nama gabrummaa bilisoomsee Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Awwalli nama gabrummaa nagayatti jedheeni Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Bilaalin yeroo rakkoodhaa simatee guyyaa Qurayshi akka malee ummata gurraacha irratti badii dalaydu mootummaa ofii abdattee. Ikhwatii fillah, Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu dhiira gaafa saniiti. Abuu Bakri isaa Usaamaa keessummeessee geggeesse ka gaafa fursii yaabbatee gurraachummaa isaatiin. Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu addeenna isaatiin isa urjii Surayyaa jedhamu dhaqqabe. Maal jedhe ilma namaatiin dhageettee ar'aan booda bifaan wal qooduun hin jirtu. Ar'aan booda gosaan wal qooduun hin jirtu. Al'aan booda maqaa wal qooduun hin jirtu. Nuti ergama gartanii guddoo harkaa qabna. Ka gartanii keessa namaa qulqulleessitu. Abii Bakriin akkanatti himmaan isaa ol fuudhamte. Imaama isaatii fi jaalallee isaa wajjin tahaadha Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu. Rasuula Rabbiitti hidhataadha Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu. Salaata keessatti rasuula Rabbii wajjin duyda duubaan dhaabbata. Yeroo rasuulli Rabbii duulaan fuuldura rasuulaa dhaabbata. Yeroo rasuula Rabbii irraa baratu fuuldura rasuulaa taa'a. Yeroo rasuulli Rabbii rakkatan rasuula Rabbii bira dhaabbata. Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu qalbiin isaa qulqulluudha. Jismiin isaa qal'aadha. Dargaggeessa yaada qabu. Manguddoo xiinxallaa qabu. Qalbiin isaa iimaanaan jiraatte. Abadittuu hin duune Abii Bakri. Lubbuu ofii shahawaataa fi waan isin barbaaddurraa ajjeese. Abadittuu lubbuun isaa waan fokkattuu yaaddee hin jiraanne. Gaafa ummanni rasuula Rabbii du'e ummanni wal keessa dhama'aniitiniin akka malee tahanii Abuu Bakri gadi dhaabbate. Ummanni arrabni isaan qabamnaan Abuu Bakri arrabaan dubbate. Maal jechuu isaanitti hime ummatatti? Rakkoo isaanitti galte namni sahaabaa ifa baase Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu. Wallaahi ataa bilcajabi alcujaab. Waan ajaa'ibaa fide Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu. Maal jedhe dhageette? Yeroo ummanni arrabni qabame, yeroo ummanni maraatee wal keessa olii gadi faca'e, man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. نمني محمد قبرت محمد دؤه. نمني ربي قد قبرت ربي كأن نجر إساجد عجائب أكنا نمني في أبي بكر. أبو بكر إسا قلبي نما لاه. أبو بكر إسا ورقرتني إسا جل جرتيويتو. أبو بكر isaa yeroo Qur'aana Rabbii qara'u booyu, ijji isaa sodaa Rabbii irraa dhangalaate. Guyyaa boqannaa guyyaa fe'annaa san akka malee sodaate. Lubbuu isaa fedhii isiirraa akka malee daangeffate. Qalbiin isaa waan namarratti wal fakkaattu fuudhuu irraa akka malee dhoorgate. Harki isaa naa kenni hoo'u jechuu irraa akka malee qulqulleeffate. Abuu Bakri uumamumaan nama gaariidha. Tawxiida irraa qalbii ofii obaase. Hijira rasuula Rabbii irraa itti dhangalaase. Aduu jihaadaattu Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu isa bilcheesse. Aqiidaan isaa muka gartanii waxii rasuula rabbii irraa qabsiifamte. Aqiidaan Abii Bakri sunnaa rasuula rabbii irraa qabsiifate. Nuurun calaa nuur, ifaa ifaarraan rabbiin isaaf tahe. Abii Bakriin guyyaa san irraa mataan isaa arri'aahe. Gaafa imaama isaa arge, gaafa hidhannaa isaa arge, gaafa xawaafatti rasuulli rabbii adaa godhaman odoo mataan isaa hin arri'aahin guyyaa san keessi isaa arri'aahe. Wayta rasuula rabbii xawaafuu dadhabanii akkasitti rakkatan. Wayta sayfiin rasuula rabbii sallallahu alayhi wasallam gaara Hiraa itti marsite guyyaa san mataan isaa arri'aahe Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu. Abii Bakrin guyyaa rasuula rabbii isaa duniyaatti dhaamatu arge mataan isaa arri'aahe. Abuu Bakri wallahi seenaan isaa waan ajaa'ibaati. Abuu Bakri nigdiin inni nagaade daldalillee katirfiiti. Abuu Bakri arrabni isaa warra laa ilaaha illallahu jechuu dubbatte. Abuu Bakri warra mootummaa isaatiin warra wasanaa bahee diin islaamaa irraa garagale cal'isiise. Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu nama seenaan isaa halkanii guyyaa odoo dubbatanii hin cinne. Abuu Bakri guyyaa rasuuli rabbii du'an, rasuuli rabbii guyyaan isaan du'an guyyaa wiixataati. Barsiisaan Abuu Bakri wiixata du'e, barataan rasuula rabbiillee wiixata du'e. Barsiisaan Abuu Bakri waggaa 63tti du'e, barsiisaan barataan rasuula rabbiillee waggaa 63tti du'e. Abuu Bakri lammaffaa nama rasuula rabbii wajjin goda seeneeti. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ولين jireenyi Abii Bakri fi rasuula rabbii wajjin jiraatan akka gaafa saniirraa jalqabamtee jannata rabbi hanga wajjin seenanitti addaan hin bahan. Guyyaa gartanii yaanni hundi namarraa galu san, guyyaa alhamdulillahi alladhii adhaba canna alhazan guyyaa jedhaniitiin galata rabbii kennaa galchan san. Abuu Bakri radiyallahu ta'ala anhu nama ajaa'ibaati wallaahi. Nama seenaa isaa odoo dubbatanii sutuu miti ikhwatii fillah. Abuu Bakri nama rasuula rabbii gargaare, nama warri isaa hundi rasuula rabbii wajjin dhaabbate guyyaa hijiraadha. Gaafa rasuula rabbii godaanan rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam mana Abii Bakri dhaqanii suuta halkan dhaqanii itti himan. Nama tokkotti kan himin rasuula rabbii Abii Bakritti himan. Abii Bakri ol deebi'ee warra isaa hunda gurraan gahe dubbii. Abii Bakriin warri isaa hundi rasuula rabbii geeggesse. Tuun sabbata itti baqaysite, tuun dhi'ana manaa itti gadi kurfeessite, tuun harka dhaddarra kaayattee rasuula rabbii geeggessite radiyallahu ta'ala anhum ajma'iin. Asmaan sabbata duudarraa hikkatte rasuula rabbiitiif jecha. Asmaan rasuula rabbiitiif jecha sabbata mudhiirraa hikkatte radiyallahu ta'ala anhu ardaaha. Haati Aishaa rasuula rabbiitiif siinqii siinqessite. Namni gartee rasuula rabbii addunyaa qabu hundaan isa keessummeessee guyyaa rasuula rabbii geeggeffaman hijiraadhaaf isaan geeggesse Abuu Bakri. Namni gaala rasuula rabbiitii qopheesse Abii Bakri. Namni dhiyaana rasuula rabbiitii qopheesse Abii Bakri. Manni dhiyaanni kun itti geeggeffame mana Abii Bakriiti. Namni goda rasuula rabbii wajjin seene Abii Bakri. Namni rasuula rabbii wajjin godaanee Madiinaa gale Abii Bakri. Namni bacda rasuulaatii ummataan salaate Abii Bakri. Namni erga rasuula rabbiitii ummata keessatti hafe Abii Bakri. Namni erga ummanni murtaddii ta'ee diina irraa garagalee dura dhaabbatee mataa irraa cire Abii Bakri. Ummanni haada horii zakaa irraa heynaaniin amaamaa isaatiin harka walitti hidhee namni islaamummaatti ummata harkiseetiin hin rare Abii Bakri radiyallahu ta'ala anhu ardaa. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. يا إخوتي في الله، سينا أبي بكر odoo dubbataa oolanii hin sutu. Abii Bakri yeroo ummanni dhiirrawwan zakaa dhoorgattee haada zakaa cirte, haada kuttee ummanni yeroo diin islaamaa keessaa baqatte haada kuttee Abii Bakri harreen haada kutte ofittuu gabaabsite warra jedhee amaamaa isaatiin hidheetiniin harkaa luka walitti hidheetiniin diinaa islaamaatti ummata rare Abii Bakri. Seenaan Abii Bakri seenaa dheeraadha ikhwatii fillah. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. أبو بكر ما كناتي. أبو بكر رضي الله تعالى عنه نما سينا إساء ربين كن القرآن عن دبته. أبو بكر نما رسول ربي إلالة تلالني قمدا قاف إني قرتني أمتان صلاته رسول ربي قاف أخرادي مجرا أكملي قمدا إن سيقة فول لساني أكا هل كان قوبنا جالا إفي أبو بكر أمتان صلاته أرغني. أبو بكر إسا رسول ربي فداء قاف سراقا رسول ربي تقبل أفرهاته در ديمي دوب ديمي خلي غما غمنا ديمي وجه ركته odoo ofii fi rakkatin rasuula rabbi irratti sodaateeti seenaan Abi Bakri hin dhumu. Insha Allahu ta'ala seenaa ummata gartanii gurguddaa kana akkanumatti qabannee wajjin dhihaanna biidhnillahi ta'ala. Seenaan Abi Bakri waan guddaadha. Rasuula rabbi guyyaa wiixataa du'an Abu Bakri illee wiixata du'e. Rasuul Rabbi waggaa 63 du'an Abu Bakr illee waggaa 63 du'e. Insha Allahu seenaa itti aanu gaafa biraa seenaa Umariin walitti deebina. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.